Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama akkam jirtan obboleewwan koo kan gamaaf gamanaa kan gamaaf gamasi hundi keessan isin hagee salaamanni koo arraas viidiyoo addaa takka walitti dachaanii jirra. Baga gammaddan aappiin kun aappii baay'ee bareedaa ta'e tokkodha. Galf Tuunal VIP isa jedhudha. Aappii kanallee aappii waan hunda isin hojjetu shari'aalee isin qabdan hundarratti aappii isin hojjetudha. Isinummaan hamma dhumatti nafaana turaadha. Marree isinis kanneen chaanala keenya kanaaf haaraa taatan chaanala keenya kanaas subscribe gochuu hin dagatina. Subscribe gochuun isin hin kafalchiisu. Opsinaan VIP itti barreeffattee siif dhufa. Mallattoo diimtuu tana gara gurraatti jijjiiradhuudha. Notification all jedhu sanarra innaa kaatte viidiyoon nuti ammaan hojjennu sibira dhaqqaba waan ta'eef marree ammaan tana akkaataa inni keessatti hojjetu waliin laallawnu kottu seeni let go keessa seenna. Nuqxaa xinnoo olii tanarra xinnaatu inni auto select irra dhiifatta kana rakkinni hin qabu. Kan gaxaanu kana asirratti shari'aa maatti qabdu shari'aa suudiirra hunda siif dalagaa. Zen free VIP jawwii free dalagaa libaaraa free dalagaa waan sin ajaa'ibu mobaayilii 60 riyaalii enda 39 paakeejii yaaqoot free dalagaa istiikii riyaala 30 dalagaa. Istiikii riyaala 30 riyaala 49 akkasuma riyaala 89 paakeejii zeeniidhaan ni dalaga. Akkasuma uno zeenii hunda irrattu paakeejii riyaala 15 riyaala 5 warreen bitachuu feetan hundinuu zeeniidhaan isiniif dalagaa jechuudha. Maarree ammaan tanaan zeeniin keessaa qaba waan ta'eef zeenii irratti akka inni dalagu isin agarsiisa. Nafaana tura. Akka ajaa'iba argaa jirtan jeetiin abdii isinirraa qaba. Argaa jirtanii ila asirra wanni isin hubachuu qabdani wanti takka isin kanaa hubachuu qabdani sa'aatii immoo dabalachuudhaaf sa'aatii dabalatta malee waan biraas hin gaafatu. Sa'aatii dabalachuudhaaf kanarratti uyitee viidiyoo wayii beeksisa sii fida waan firii ta'eef gaa beeksisa innaan inni sii fide viidiyoo san laaluudhaan sa'aatii tante dabalachaa deemta. Akkuma argitan amma asitti sa'aatii takkan qabani sa'aatii takkan qaba sa'aatii takkaaf daqiiqaa 50 wayii asitti ilaalame akkuma aappii kaan irra aappii kaanii walquma qixa aappii yuusarii fudhatanii jechuudha. Saniifuu maarree akka ajaa'ibaa hojjetaa jira. Aappii kanaas diskiriin booksii jala viidiyoo amma waraabaa jiru tana barreeffama viidiyoo kanarra innaa tuqxan achi jala isiniif ka'a. Kanneen chaanala kiyya telegiraamaa hin qabnes chaanala kiyya telegiraamaa jalaa isa argachuu dandeessanii. Maarree obboleewwan koo warreen hajji'a tokko osoo saddasanirraa hin cinne aappii isin hojjetus ni qabna. Aappiiwwan akka RG Tuunal, RG Supparii, Joojoo kanaaf ni qabna. Piikii Tuunaliinaas ni qabna. Saniifuu warreen feetan keessaan nu dubbisaadha. Lakkoofsa kiyya asirraa kanaan keessaan na dubbisuun dagatinaadha. Ammoo chaanala kiyya kana shirshir godhaa viidiyoolee jajjabduu viidiyoolee babbareedduu kanneen aappii abdattaan qofan isinii fida. Aappii yuusarii isin hin gaafanne aappii bilaashii isinii hojjetan qofan isinii fida waan ta'eef isinis maarree chaanala kana subscribe godhaatii maatii ta'a. Viidiyootti aanuun hamma walitti deebinutti baay'ee nagaan naaf tura. Galatoomaa.